Isaan kan walitti qabu, isaan kan walitti dhiyaatudha. Walumaa itti qabaatti kan dura isinii kennan jechuudha. Kan isin agarsiisu tahaa jechuudha. Garuu barreeffamni kun xiqqoo isii ni dheerata. Kanaan duras isinif himee jira. Dheerachuun isaa homii miti. Garuu isinii akka galutti kan isinif barreesse yeroo ta'u, irratti dabalee ammoo ibsa gahaa kennaa deemaa jechuudha. Akka isin galu yoo barbaadan. Ila deddeebi'aa yeroo takka yeroo lama dhageeffadha kan afaan oromootiin isiniif galuu dhabe afaan ingiliffaatiin isiniif galaa jedheetin yaadaa jechuudha. Osoo keessa gad bu'ee isiniif hin ibsinii kakanaan dura isiniif ibsee fi kuni garaagarummaan isaa yoo jiraate walumatti aanee dhufuu isaatii jechuu Afaan oromoo keessatti seerlugni akkaan jabaata. maaliif afaan oromooti afaan oromoo seerluga ofii keessatti ulaagaa gugurdaadha qaba xiyyeeffannaa si barbaachisa itti yaaduu si barbaachisa gadi fageennaan hubannaa kennuufii si barbaachisaa jechu soo barmoonni keenya har'aa seerluga afaan oromoo akkuma asirratti agartan kanatti gosoota maqa ibsootaati kanaan duras isin hubachiisee jira isin qaabachiisee jira haa ta'u. ibsa kanaan dura keessatti yoo kan isiniif hingalin galiin ta'e wanti irraa hambise har'a kan biraa qabadheetiniin isiniif dhiyaadhee jira isa san na wajjiin akka itti abdiin qaba mee ammaaf kallattii dhumaan gama barumsa isinii qopheesse kanatti isin dabarsuun duratti jecha tokko laman jechuu barbaada waahee biyya keenyaa irraa maqaa isii hin ani kan maqaa dhahu oromiyaa oromiyaan abbaa qabdi eenyu abbaan isii Oromoodha ilmaan qabdi eenyu ilmaan isii Oromoodha biyya qabna maali biyya teenna maqaan Oromiyaa oromommaan warqii Oromummaa keetiin boonuu qabda afaan keetiin boonuu qabda aadaa keetiin boonuu qabda seenaa keetiin boonuu qabda eenyummaa kan keetiin boonuu qabda eenyummaa kan kee namni sirraa mul'uudhaaf sirraa hiikuudhaaf sirraa fageessuudhaaf sitti deemus. akka kinniisadaimufi irratti dhumoottti irrattimtenuma kake tii atti aadaa keatii seenaa ke di dhaloonni har aa daloonni ube dhaloota finiinaa dhaloota ennumma drfaan keenna osoo nuti jirru aadaan teenna otoo nuti jirru Seenaan keenna osoo nuti jiru hin Seenaa keenna kan namni xureessee bira dabare, haaromsinee addunyaatti agarsiisuu qabna. Afaan keenna kanamni namni bira dabre qulqulleessinee dhiinnee addunyaatti agarsiisuu qabna. Aadaa keenya kan namni fokkisuudhaaf xurii hedduu itti dibu, qulqulleessinee aadaan keenya tajaajilnee addunyaatti himuu danda'udha qabna. Dhaloonni har'aa itti gaafatamummaan nuti qabnu, itti gaafatamu maalaa fa'aa Itti gaafatamummaa laayyoo

hangafa fadat chi nuti aadaa kam aadaa ambul ada aadaa nani kam bul tu biyi an hat keessa jira ta ada ke kan isin dalt aadaa ke kan biyi hundi siti yu gada gadan hanga fa dachiti ho gana jira jechu ad dunya har luk bakiten inni eessa nu nuke bahe

Sii fi hin galle malee, anaaf hin galle malee, biyyi suni nuyiin hiite! Aadaa maqaa, aadaa saba tokkoo maqaa dhoo itti hin danda'amu, biyya biyya teenya kontirool gochuu danda'udha qabna, Biyyi teenya nu harka jirti, nutuu iyyuu abbaa itti tahuudhaaf jalaa hanga gubbaatti wal ijaaruu danda'uudha qaba. Beekaa keenna rabbi haa baay'isu! Wallaalaa keenya, rabbi haa kan Heegantana jedhee kallattiidhaan gama barmoota kootitti isin dabarsa. Barmoonni keenya har'aas seerluga xixiqqishu isiinuma jabaataa ni furra. Gosoota maqa ibsi jedha. Afaan Oromoo keessatti maqa ibsonni gosa adda addaatu jira. ደቂቃቱስ ሀንገ አፉሪ ሀንገ ሽንቲ ገሩ ሰማ ኦል ሀ ተሁ አሞ ተርቲባ እት ዴበና ጀቹ አማ ከእሲኒ ደሴ አ እ በ ሀለ ከኑማ ወለን ቆአን በሮ ጫ እ ደ እሲኒ ፊደ ጀቹ ደ ሜ ሀላሉ ከን ላቲ ደ አ ማቃ እብሶተ ባይ ኢና ተና ጀቸውን ማለት ጀቸው ማቃ

barumsa irraa hafan maqa ibsi eessa jira muraasni kan jedhu san keessa jira jechuudha muraasni kan jedhu maqa ibsa tahaa jechuudha barattoonni barat muraasni barumsa irraa hafan muraasni kan jedhu kuni maqaa barattoota sanii hafuu isaanii kan ibsu maqa ibsa tahaa jechuudha so uh, asitee kanatti muraasni kan jedhu maka ibsa taha jatjur oke okay? ini kat anu. ini kan ibti'anu anu fi ban maka ibsa lakofsa uh, agar sisan maka ibsa lakofsa agar sisan maka lakofsa wan ttukko takahu agar sisu jatjur, what called kolba english that one adjective of cardinal numbers by english adjective of cardinal numbers jedama jechuda akka english afaan afan hoo ho ibsa lakkoofsa agarsiisanii sisani jechu kan gubba makibsa by in wanta tokko agarsiisuu sisu jechu fakkena isa isinif lafa fakahetin injir me fakkena isa waliin ha ilaalu. كونكولاتان لما دربة كونكولاتان لما دربة كونكولاتا هجم تدربة لما تدربة لما تدربة مال جرا برمو فكني ونن متدورين تكادو أمطجو تايتلي نسا مال جرا مك إبسا لكوفسا أجر سيساني جرا that means adjective of um, cardinal numbers جرا ما جتورة

maka ipsa lakofsa agar sisan karena jechun adjective of a cardinal numbers jelama jechun asiti maka ipsota ta by in agar sisan adjective of a quantity kan jelamani faken maka ips maka ipsa maka ipsota ta jelas tiga nanti di fam maka ipsa jadi itu deh maka ips maka ipsota ta

maqa ibsa tahaa jechuun lama maqa ibsa tahaa jechuudha fakkeenii inni biraa uummata ganda sadi'iitu walitti qabame asii kanatti adeektii kaoordinaalii nambarii kan jennuun kame lakkoofsa. Maka <mākā> ibsota lakkoofsa agarsiisan. Ma Oka yin, ma'ar jida ste kanatti umar da ganda sadighi tu walittu ƙaba mai. kanatti kan agar Sadi maka ibsa jecha kanata ha jechu Sadi maka ibsa jecha kanata ha jiccu. A ste kanatti faken nanin sinikin ne, lama darbe. lama kan jedhu maqa ibsa tahaa jechuudha. Kanaaf taayitiliin isaa maqa ibsoota lakkoofsa agarsiisan. Okay? Kait, uh, kan itti e irratti agarre maqa ibsoota waliin laala jechuudha. Baay'ina agarsiisan takkaahuu ammoo tiyyuu addiktiif oof kwantiitii isa jennuun san fakkeenni isaa baay'ina uh, kan agarsiisanii jechuudha. Baay'ina kan ibsan baay'ina wanta tokkoo kan ibsan fakkeenya. Baratoni murasni barmota irra hafan. Murasni kan jodukuni maka isa agar sisa jecu maka ibsa isa tahu agar sisa jecu murasni murasni. Uh, Oke okay, murasni di fa mas tega nanti uh, murasni kan jodukana ta aja cu murasni. Murasni murasni kan jodukana ta aja murasni. Murasni kan jodukana ta murasni murasni kan jedu kuni malida murasni kan jedu kuni maka ibsa by inna agar sis adjective of quantity kan jedu agar sisa jechu so barmoni ken har kan irati tiye fate gosota maka ibsati barmonda kanuman cha'a fi da kasuma edan hanga walichi debinuti naga yanajira da kan irati tiye chaayinaaliin kun chaayinaalii afaan oromooti sabiskiraayib sheer koomanti gochuu akka hin dagan yaada keessan koomantii keessan gara gadiititti naa kenna hanga barmoota biraatii walitti deebinutti nagayannaa jiraadha.